Gama isaan wal feetu. Riskii rabbii kannaa miti. Rabbii dhiyee bari'a. Ay sooraan allaa jedhani wanni mana tokko keessa jiraachuu isaan Waan namni addunyaan guutuun beektu akkuma isaan mana keessa wal jiraachuu hin dandeenye. Yoo danda'e jechuun bakka kophaatti jechuun bakka fagoo isirraa fagaannee akkasitti mana kophaa. Bakka fagoo manarraa fagaadhu. Walitti ni araaramnu. San ta'uu baannaan mana tokko kan seennan nuusii walitti hin araaramnu wajjinis hin jiran. Kun yaada bareeda. Mana tokko keessa hin danda'amu jechuudha. Amala siin dhiistu. Amala sii kam hin dhiiftu? Ni beekta amala siiti. Amalli sii maali isa? Siyaara dhugdi moo jima qamaati moo farshoo dhugdi moo maali? Tanaa Askaatii miti. Gamachaan yoo raftes ati garaa jala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu baga jiraattan hundi keessanuu qaqaalii fi gaggaarii ilmaan Oromoo kan guutuu addunyaa jirtan nagayaa fi salaamanni haa bakkuma jirtu isin haa gabachaa. Asumaanuu viidiyoo itti aantu walitti dachaanee jirra. Maaliif jennaan har'a guyyaan guyyaa gammachuudhaati guyyaa shaashaati. Maaliif jennaan gaa har'aan tana bas haleellee akka malatti adda baane har'a immoo gammachuudhaan walitti dachaanee jirra. Guyyaan dukkanaan jijjiirama waan ta'eef taakanaati amma fuula bareedaa walitti dhufnee jirra. Saniifoo aanee jaalalaatis gaa kunoo qullubbiin isaanii taas jirtu haati mana isaaniis ta jirtu. Maaliif jennaan waa'ee taatuma taatee taame kana irratti mormiin guddaan godhamee isaanis adda faca'anii jireenyaa fi maatiin isaatiif adda ba'anii jiran. Saniifuu akkanatti faca'iinsi kunis daadarkaa guddaadha. Haala karaa fuulduratti waan nama tarkaanfachiisuu miti. Haadha mana isaa tanaa fi haadha mana isaa taan tanallee walitti finnee isallee mucaallee itti ergeetiin jira. Maaliyaan dhaqee haa fidu. Jeetiin itti ergee deem fidi bakka inni jiru jeeni achi kutee. Halaas maaliyaan isa fidee haa dhufu haati mana isaatiis taane isas jirti tunis tana taa kuttee xiqqoodha taaftee guddoodha jedhee mire tacit tokko gundoo taatu asuma irratti kaa marii xumuruudhaaf gama fuulduraatti immoo akka wannoonni kanaa kunis hin deebine rabbi nagee isaan haa godhu innee akka nama tokkotti araara buufne maatii kan akka nagaan jiraatu akka jeequmsi kunis qabbanaaf godhuudhaaf har'aan tana insha Allah yoo rabbi jee rabbi nu haa fadhu takkanaati tanarra jirraa saniifuu mee ati kam jetta amma araarri isaa wajjii fi haadha mana isaatii wajjii kun maal si fakkaataati? Akka natti fakkaatu. Eegaa atis amma beekan asitti kanattiin dabraa sanittiin dabraan wanni kunis waan achi deemee waan taybabuu miti waannis danda'amuu miti ni kasirraa qabaan dhugaadha. Ani fiifuu siin fuudhaan jee duraan arraan tanaan arge waan ta'eef wanni kun inni kan dhugaadha mirkanaa'ee jira an arraan arge. Saniifuu haadha maa inni isaa dhufu haati mana isaati isaa dhuftu jeequmsi kunis guddatee jira. Maatiin kunis faffaca'iinsi isaa baay'ate. Tagalturra tabaaturra guddoo ta'uu jirti. Qofaatiin dhufte. Tubinaa fi amma isaan gisee walii araaramnaa fi musina walii araaramu. Laa isaa fi umma seenaas walitti araarsina. Atii fi isaa fi umma seenallee bakka takkatti gadaan gadaa nagee haa ta'u. Akka isin godhu anumu jireenya ta'u mana tokko keessa dachaatanii Man tokko keessa jiraanna. Man tokko keessa hojii jiraattanii maatii tokko taatanii akka jireenya fuulduraa waliin ooftan danda'u mana adda isin baasa dadhabu immoo kurfaa tokkotti isin galfata fadhu bakka takka ibdeelee isin ciibsa taan garaa jala taan duuba taan sanattu haadha askaatii miti gamachaan yoo raftes ati garaa jala. Waan ta'u natti fakkaanne kan. Yoo akkas hin taanes asitti namni kamisaa fi jimmata mideeshii jiraa miree torbee dhufurraa atis guyyaan ga tokko sii kanne isiifis guyyaan ga tokko sii kanne san hojii jireenya keessanii isinitti ol mari'ata. Wanni ammoo wanni irratti ammaan tana dirqama isin walitti fennee nuti nagee buufnee karaa hojii teenyaa deemuudha wanni nurraa eegamu. Isiin Saniif silaa fayyitee. isiin fayyinaanu edaa isiin si fuudhaa hubattee kuttee miree amma yaadni sanis waan inni nikaan irraa qabamu nikaan sirraa qabuun dogongora dogongorri dogongoraan sirraa waan ta'eef dogongora sirreessaa deemuun dogongora sirreessaa deemuudha irra dirqama na fakkaate. Ilaallamee taate waan ta'u natti fakkaanne. Saani taate kamitti wanni hin taane Waan wajjin jiraannu natti fakkaanne. Walaa wanni hin taane takka hin jirtu. Isiin isa amala isiin dhiistu Amala sii kam hin dhiiftu? ni beekta amala isiiti. Amalli sii maali isa? Siyaara dhugdi moo jima qamaati moo farshoo dhugdi moo maali? Tanaa irra maata isiin turramtu. Eega amalli sii ama namni kun waa takkaan beekamaa miti. Kami amalli erga nagayni dhufee isin wajji jireenya akka maatii tokko taatanii waliin eegaltan maali duuba amalli sii haa dhufu bira. Hayyeetu waa hundaafuu ilaallate yoo nagayni nuuf ishii hedduu jiraate dhufe jechuudha. Murtee sana ogguu ishiin dhufte. Sana akkasuma. Ati immoo as keessatti kaatanii si gaafadhu amma walitti isin finnee walitti isin araarsinaan jee. Kana keessatti hoomii fi yaada qabdu maatii kanaa wajjin jiraachuu ni danda'a. Isaanii wajjin jiraachuu hin danda'u. Yookaan ammoo araara kunis haafuu hin jiru. Amma yaada keetii sirraa baasuun barbaade. Amma yaada kiyyaa mana irraan baasin gaa nama waan ta'u natti hin fakkaanne ani ogguu kana ilaalu ogguu siin dhuftee yaani yaadi si sirraa baree isarraa eessachuu. Yaadni isii kan bartu maatu jira. Isiin halaas yoo kaatu yoo ta'eef taa'uudha mana yoo hin taaneef deemuudha. Atilleen akkasumatti kanuma. Wanni biraa wanni kana caalaa haasawni as qabii ichi qabii jedhan hin jiru. Ati wanni ani wanni nama gaafii nama si gaafadhee maali beektaa? Wajji jiraachuu hin dandeenyu waan ati immoo jette kana amala siini beektaa jettee miree amalli sii kun akkam akkamii amala siirraa maaltu si rakkisaa maali namni kun beekadhu osoo walitti hin dhufne dura atis mari'achiifne. Mana takka jiraatti? Mana takka keessa jiraatti? Akkamitti hin jiraanne? Hin jiraattu. Hin jiraattu. Wanni masaanuu takka mana takka keessa. Mana takka keessa miti ganda tokko keessa hin jiraattu. Maali rakkoon? Rakkoon moo bakka gama isaanii wal feetu. Riskii rabbii kan naafiti. Rabbii dhiyee bari'a. Ay sooraan allaayyani wanni mana tokko keessa jiraachuu isaan dhorku maali? Ni beekta gaafa waan namni addunyaan guutuun beektu akka masaanuu mana takka keessa wal jiraachuu hin dandeenye. Yoo dandeechuu bakka kophatti jechuu bakka fagoo isirraa fagaannee akkasitti mana kophaa. Bakka fagoo manarraa fagaatu. Walitti ni araaramnu. San ta'uu baannaan mana tokko kan seennaan nuusii walitti sin araaramnu wajjin sin jira. Guyyaa bareeda. Mana tokko keessa hin danda'amu jechuudha. Danda'amu ta'us. Ammas yaa'in haaraa kaati uleenis ammas haaraatti waltumna yoo tanaaf arguun ni gartee mire. Ee argifti jira. Akkasii godhee gartee mire. Saniif ammas yaa'in haaraa itti uumurra lafa nagayaatiin jechuudha. Walirraa fagaachuu irra wayii na fakkaata. Kunis akkaan yaada bareedaadha. Kun atis filannoodha qabda. Maaliif filannoo kee dura dhaabbachuunis hin danda'amu. Atis waan booda dhufuu fi waan hafu yaada ilma namaati waan ta'eef achi agarta booda maaltu dhufaa akkamiin ta'a kun dhugaadha hiree ta'e murtee murteeffachuu ni dandeessa duratti waan achi agarteerraa. Namni kan uumamaa ni qaba. Iji gaara duuba itti waan garreetta maarreen akka isaa baasan jettee Oromoon akkasiiti. Kalaas erga akkas ta'e ani tanallee beekta wanni sila fala dirqama narra godhullee hin jiru achitti asii galfatuu fi gamanatti asii galfatullee adda baasuun. Isaan isarraa maalis hin jedhu reeffa kuusaa dhufanii yaada isaanii irraa barraa'u hin jiru tana dhageessu. Sana akkasuma dhugaadha. Eewa. Manicha aanu sanitti asii galfatu waan asii. Manicha aanu oomishin jirtuun fadhu jee bara. Kanaafuu Asitti haana galfatu achitti haana galfatu wanni jedhan hin jiru amma. Mana dakaa sanitti as si gabbuufatu hin jeeti immoo achumatti as shorroisu. Manuma dakaa santu jalaan ba'u bara amma ni bihaan. Achumatti alafa si gabu akkamitti akka jalaan bayan beeyta achitti. Maali inni mana biraa mana ta'u mana irraa fagaatanii jiraachuu hin dandeenyu. Sanis wayi fageenyaa daangaa haftee qabaa duuba san caalaa fagaachuu maali biyya galuu deemta? Biyya galuu sana irra wayyaa'u. Egaa kana caalaa maali biyya ati dalaga ati dalaga taarettee dhuftee mire. Hayyee. Egaa bakka taarettee dhufte moo dalaga dalagattu dheettee dhufte mee akkama taaretti? Ani moo. Akkuma deettee dhufte san jedhu. Hayyee ta keetti jee bakka tayyeen dhufe dalaga taanis waluma qabanna. Hayyee. Garuu immoo fageenyi san caala hin jiru. Ati nama egaa hojii qabuumi. Okay, gaa yoo ishiin ta'a wanti yaani nama nagaan taa'u yoo taate rakkoo qabu qabdi. Khalaas hayyee tana waan ammarra wal qabnu qabnu. Isaan lachuutu Isiin finnee yoo nama nagaan taa'u taate angama hayyaa rakkoo qabu halas. khalaas egaa as bira akkas taanaan rakkoo takka isii biraa illee wanni jiraan jiru. Isaan baannan ammas akka duraanitti jechuun waan taane nuti waggootee nu dhamaasuu baannan Wanni isin dhamaaftummaatu jira. Atummaan shaayii namaan dhugin malee nyaata namaa isin nyaatin malee kun kana caala wanni namni nama dhamaas malee barra irra caala namni qalbumaa Isaa bira qalbumaa dhufaa mi'a himata jaarti dha bara. jaarti gaa. Isaatu fidee dhufaa bara. Garuu gaa isii bira bulee yoo isii bira dhufe wayii wanti godhamtee dabartiifi. Ee waa isaatu fidee dhufaa mi'a wayii ana isaa bara. Inni fuudhee fiduu ni danda'a. Maalti Hedduun sana namni kun waa dhibee ofirraa eeguun akka jaba hedduun sana nama. Hayi jaarta garuu hin beektu. Ani ammaan dhagee maalitti hin beekaa subhaanallah. Hayyee. Kanaas akkanatti inshallah mee rabbi khayraa godhu waa itti gama fuulduratti bal'uma rabbii nama dhageessu toltu magarra. Amma ka isaan amma seenaa si yaabeeti qaba akkasitti. Aywa. Mucaanis isa yaama kute. Isa yaama kute gaa ture. Egaa yaama kan turre amma asuma jira as ga'e. As ga'e sin jee. Alaas takkaatti inshallah rabbi khayrii haa godhuti isii fideetiin keetiin isii fidee as dhufa. Si fida? Ha fidu deemee fidu. Inni mucaa fiduu kutee miti. Mee duba? Ani yaa mukutee mee mucaan as ga'e naan jenna dawwale ammaan tana akka kaasu isaan lachuu wal faana dhufanii bakka takkaa gattaan akkas godheeti yaama. Hin turin gaafa akka isaan deemte. Hin turu mana jaamee dhufaatii mee taa'e yaa'oo. Yala siraa. Siraa barra eega siraa inni bara turre.